بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagantaa Ramadaana 23ffaa ollee halkan 24ffaadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi Ramadaana kan nurra haa kennu, yeroo gartee qaalii tana warra fiixee irraa fayyadamu Rabbi haa taasisu. Hanga dabre keessallee gartee duuba Rabbi barakaa nu haa kaayu. Yeroo hafte keessallee Rabbi barakaa nu haa kaayu. Yeroo keessa jirtu إخوة الإيمان, yeroo akkaan qaaliidhaati. Baatiin Ramadaanaa, baatiin soomanaa tuni walumaa galatti فإن رمضان فرصة للتغيير. Yeroo akkaan qaaliidhaa, yeroo jijjiiramaati baatiin Ramadaanaa. Baatii jijjiiramaa waanuma feete, miskiinummaa irraa tujjaarummaatti jijjiiramu, warra maqaa kan keenyatti warra jahannamirraa warra jannatti jijjiiramu, fayyadamarraa fayyatti jijjiiramu, فرصة للتغيير, wanda laattummaarraa isa abbaa mana jijjiiramu, فرصة للتغيير. Baatii jijjiiramaa waa hundaa. Baatii bareedduu tanaa osoo deemnu xumura sirri ta'u jira. Idan baatii tana gartee duba qaceellootti guyyaa hanga hafe kana daran xiyyeeffannaa ta'uu qaba, إخوة الإيمان. Yeroo teenya tuni umriin dargarummaa, umriin nuti irra jirru tun, yookaan gartee duba umrii manguddummaa jirti. Yerummaan nuti irra jirru tuni cuftummaan qaaliidha. Yeroo akkaan saammatuun isidhaa xiyyeeffannaa kanneen saammatanii irraa. Da'awaa gabaabduu hanga salaata ishaa kana keessatti hadis takka waliin ilaalla. Ergama Rabbi عليه الصلاة والسلام, jiruu keenya akkatti saammannu, dargarummaa keenya akka saammannu, duruma keenya akka saammannu, yeroo gartee duba yeroo qabdu akka saammannu, hadiisa waa shan osoo waa shan sitti hin dhufne duratti saammannu dursa waliin ilaalla. والحديث عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه وارضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، اغتنم خمسا قبل خمس. waa shan saammadhu osoo waa shan sitti. شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك، وغناك قبل فقرك، وحياتك قبل موتك. والحديث أخرجه ابن الدنيا في قصر الأمل، والحاكم في المستدرك، والبيهقي في شعب الإيمان، وصححه العلامة الألباني في صحيح الترغيب والترهيب. حديث سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام: waa shan saammadhu osoo waa shan sitti dhufne duratti. Waa shan osoo sitti dhufne duratti saammadhu. Ni lakkaawaa, boodanii gaafadha, naa dhuga. Yoo na himuu baattan yaa wayya. Walii gadaa. شبابك قبل هرمك. Dargarummaa kan saammadhu dulloota ta'e duratti. Yeroo dargarummaa keessa jirtu kana saammadhu osoo dullumsi dhuftee wali si caccabsite jechuudha. Yeroo dargaraa kana keessatti wanni akka dargarummaadhaa qaalii hin jirtu. Amantii Islaamaa tana erga Rabbi Khaaliqaati سبحانه وتعالى diinni kuni kana salameen shabaabaani. Ergamaa Rabbi صلوات الله وسلامه عليه gaafa ergamu waggaa 40tti ergame. Namni gartee duuba dagalee isaa ta'e, utubaa isaa ta'e, isa cinaa dhaabbatee adawwii irraa nafaraachisee dargaggeessa. Umriin dargaggummaadhaa yoo akka umriitti taate, hayyoonni xumurri isii waggaa 40 jedha. Nama. Hanga waggaa 40, halkiin hanga waggaa 15, 20, 25 daldala kan nama beeka. Keessaafuu fuunan fa'aa akka waan daldalummaan kan ispaardii taatu oo sabara maguddoo seenanii akka waan jechuu ilaalaa. Daldalummaan yoo hundi taate waggaa 40. Gaafa Nabiin keenya jedhamu alayhi salaatu wassalaam, Abu Bakr Siddiq ama 38 shabaab, Usmaan bin Affan ama 35 shabaab, Umar ibn Khattaab ama 27 shabaab, Ali ibn Abi Talib isaan dura xiqqaadha shabaab, Musa bin Umayr bin Lorobaa yookaan Bilal bin Rabaa jedhu kun dura dargaggeessa. Dhiira tanaatiitu nabi jala akkasii gartee duba Nabii Rabbi salawaatullahi wasalaamu alayhi nasrii isaa kana nakadheesu. Idan nama gahee jira maas hagartee duuba umriidhaan dardara, umriin ammoo dardarummaa keessa jira, yaadaan burkutaa'ee asii hoggu takka seeshitti qaba, hoggu takka shiishaa ja'a, hoggu takka gartee duuba kalqina irratti hin beekne raakee hin qabne irraa tana ani koofta hin oofne ja'a, shiisha baala arra koorsa irratti hin baane Kanaaf qodaa ammayyaa kanaan daaraa ta'eeti haraaraa adda addaatiin bibbittiin ta'ee umrii daddarummaa keessa jira, ammoo yaadni isaa yaada dula jedha. Nama gahee jira gaa. Hoollotii manguddoo kana safara walirra mul'atu kana hundaabbaa jaachuun bara. Sheenjiree ilma kana keessa nyaata. Hedduu manguddoo oo akka jaalala kana baala mana jedhu. Amma hunda dargaggeessa dargaggeessa. Ha umriidhaan gartee duuba umriin nama guddaa hayaanni dargaggeessaa akkanaa kanaa jira. Ana si olin malee si gadi tirtira. Ani waan seen ashi adam dha. Moolli barbaada jette. Si olin kabraa duran. Akkana. Akkana. Mana maal harka sabra. Eeyyoo. Ijoollee dha. Akkana dha. Daldala ka qaamni dulloome hayaanni daldala akkanaa kanaa jira. Akkanaa kanaa caala. Kun gaafa daldalaatti daldala ammallee daldalee. Eenyunni? Isin akkana jira. Maqaa kaas eenyunni? Abdullahi. Jaalallee. Maasha Allah. Eetu maguddoo gartee maqaan kee sheekee fi abbaa keenya abbaa taachiin jaawisi maata. Ana ittiin qabin. Inni dirmaan shaaba. Dirmaan shaaba. Tuni ayyi dhabala yaadde. Akka maasha Allah. Akka sirriitti waan nuti. Warra daddarummaan hin fayyadu warra nu haa ta'e. Qabdi meeqa jira takka bara jira. Shabaaba kan qabna harami. Dardarummaa tantee dullumaan dura saammadhu jedhee salawaatullahi wasalaamu alayhi. Wasihataka qabla saqamik. Fayyaa tantee dhukkubaan dura saammadhu. Qaalomina hagam takka fayyaa tun hagam takka qaalii hanga taate. Diinsorraa dhaqa laala. Hospitaala guddaa mana haakimaa dhaqi ilaali. Nama ati oksijiina hantee akka fedhe fudhateetii qilleensa baaftee kaan fudhatta, nama qilleensi oksijiinaan itti deemu. Ka qilleensuma addunyaa kana gabbee harkaa jiru. Ati immoo oksijiina akka feete fudhattee waan feete nyaattee xaa'aa Rabbi irraa achi baate Rabbi dure. Sun immoo hogguma takka hayaata kana deebi'a nama jiru. Nama ramqaa dhawannaa ruuhii isaa kan xumuraa keessa jiru. Meeqaan tumtuu jira mana haqaa kana keessa. Ilma dardaraa intala dubraa ka fincaan sagaraan asirraa baatu. Ati immoo fayyaa qabdu fakkeenya akkamitti keessaa boqonna boodaa keessa salaanni taraawihaatti jireenya akkamis dabra, qaraatii quraana akkamiin laata, akkamitti nama fayyaa hin qabne gaafadhaa, fayyaa nama takka qaalii akka taate hin beekan, akka kan beekanii dhaba wallaallee jaallatan gaafa sirraa kuttee beekti jechuudha. Kanaaf Nabiin keenya salawaatullahi wasalaamu alayhi wasihataka qabla saqamik, fayyaa kan keessaa maddu osoo hin dhukkubni si dhufee daaraa si godhe jechuudha. Ya Allah. Qabxii sadaffaadha. Wa faraagaka qabla shughulika, yeroo inni gartee xiqqoo fataraa qabdu. Faraaga xiqqisho boqonnaa qabdu. Yeroo santu jira. Yeroo sana osoo hin busy ta'uu sitti dhufne dura isaa qabu. Yeroo inni amrii adda addaa Rabbi si galatisee busy godhu jira. Khalqiin gariin kalimaa busy tanaafuu busy godhe beekte. Abo maali khutba na kai abo darsi busy da ba maali kan busy. Abo salata maali busy. Abo maali zakatu busy. I am busy, busy, busy. Oh, busy matana busy. Busy jechuun maal? Eh? Biyyi nama yaadaa masale. Kama masalaa bin gaafasa. Biyyi Ingiliffaa yaada. Afaan Ingiliffaa isin yaadanii afaan Ingiliffaa illee masalaa ijaaru isin Biyyi jechuun sa'a Bakki an shaakala malee. Akkas yommuu rasuula alatti shaakala malee dhugaatee. Ammoo tafsiira biizii masii tolche kan irratti. Akka rabbiin godhe. Akka rabbiin godhe dhugaadha. Nama yeroo fi fayyadamu rabbiin haa taasisu. Qabxiin gartee dura afuraffaadhaa. Waa ghinaaka qabla faqrika duruma tantee gartee duba miskiinummaan osoo ittiin dhufne duratti duruma tante saamadhu yeroonif duruma qabdu yeroo qabeenya qabdu itti fayyadami qabeenya tante aboo duruma qabeenyi isinirraa hin deemu durummaa isinirraa hin deemu miskiinummaa rabbi isinirraa kaasee qabeenya barakaa qabu rabbi isin haa qabeenya rabbiin barakaa keessa akkasii agartee masjida rabbiitiin jiraadha agartee bakka ziyaadha harakataan gargaarta harmalaan gargaarta hayatiimaan gargaarta akkasii rabbi isinitti haa jabu amin jette moo rabbi jette warra bakka akkasitti amin jaa bakkatti qabeenya wayyaa rabbi isinii haa qabeenya gartee duuba hoggaanii kannatan nama miskiinummaa isaa hammaattee tuma makanni kafiisha keessa illee shangaachina qoon 150 qashan keessa waqtiin miskiinaa kan qorqoroo qorqoroo laayee wayyaa waan akkasiitii miti hanuma hammaattee tuma makanni tokko keessa miskiin haa kannu qabeenya isinitti haa kennu kan namni kennu isinitti haa kennu namni gadiin beektaa fi bulzaba nyaata tabbaaqii waardiyaa maallaqaa birruu akkaawuntiin achirraa qoota ሰውየው ሀብታም ነው። maallaqni isaa akkaawuntii irratti afaan gubbanya jira. Ollaan yatiimni miskiinni ollaa isaa jiru afaan bula. Kun qabeenya hoo? Qabeenyi kana nu hojjaa funyaan nu haa hojjaa. Qabeenyi kana funyaan nu haa hojjaa beekee beekee Akkana haa isin taasise. Haa yatiimni ollaan miskiinni biratti gartee duuba haajaa of akkasii rabbi si haa taasisu. Tujjaara gartee duuba rabbiin ittiin dhaabbisu rabbi si haa taasisu. Duruma tante gartee duuba miskiinummaadhaan duratti saamadhu jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Aboo warra saamatu rabbi nu haa taasisu. Waan egaa akkana Meeraa hima afran. Qabeenya waan qaban ajaa'ibaa qaban rabbiin fanni guddaan ta'a asii gadee irraa beeku. Kaboodaa kana irra eegalee. Kadura hayyee kadura Kaduraa keenya osoo shabaabummaa keessa jirtu shabaabummaa. Dardarummaa kan ta'e duruma dura saamadhu taaka. Yaa'ii kan ta'e ol taate Majini kuni dulu jalan ya tahu rabbi. Atummaa ni miidhaa si wakkana ni qaba. Ubbata gaa hojjaa jiraa meeshaa Allamaan tokko tokko ubbata mee. Amma isin booda salaatatti jiraa guddaa ni Ima gaa ima. Akka ati beektu biisisa keessa ilaala. Akka ati haasa Biizii ta'anii jira. Dhiiroo bal'aadhaan biizii ta'anii. Awwan biizii haa godhu. Seetaa qaamaa jira malee wartee nuyi waa gartee duuba kan bira jirtu amma ni laata. Dulluma gartee duuba dardarummaa ta'e osoo dullumsi dhumne duratti saamachuu taakka. Fayyaa kan ta'e dhukkuba dura saamachuu lama. Yeroo gartee duuba boqonnaa qabdu osoo biizii hin ta'in duratti saamachuu sadii. Dibuu laata. Qabeenya durummaa. Mee gartee duuba irratti irratti saamachuu. Tashanaffaadhaa fi kan xumuraa hayaataka qabla mawt. Jiruu tantee du'aan duratti saamachuu. Jireenya amma jirtu kana ati nama dura jirtu kun ani nama dubbata jiru kun waggaa 100 dura yookaan 150 dura ni jira. Ni jira yoo? Yoo ni jirti rakkaata. Waggaa 100 yaadne irratti. Amata 60 70 ta'a. Kan rifeensa arrii keessaa rifeensa gartee duuba gurraacha keessaa dhumee arrii qofaa kun waggaa 60 70. Waggaa 100 dura hin jirtu waan. Waggaa 100 dura. Hin jirtu waan. Waggaa 100 kun dura siyaasa jedhanii saamnee. Hin jiru yoo Kanaafuu waggaa 100 dura hin jiru jechuudha. Waliin waggaa kana jiru. Waggaa 100 dura ni jira. Hin jiru. Warri gaafa Ammas ni yaada. Yeroo muraasa booda ammas ni yaada. Warri gaafa dhibbaa as keessa jiru warri gaafa dhibba dura. Itti maa walaatu murraa naannoo tokko. Yeroo teenya jiruu teenya du'aan duratti saammadhaan nu jedhanii keenya salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Osoo ni duuti si dhuftee ol na deebisii gartee duuba hin mudan. Osoo ni gartee duuti si dhuftee maatii kan keetii wajjin addaa sin ba'a saammadhuu yeroo qaalii tana. Umrii tana irraa ni gaafatamna ikhwata iimaan. Nuti qaamni keenya kun. يقول الحسن البصري رحمه الله رحمة واسعة، حسن البصري guyyaa halkan kun achiin ba'e guyyaan kun ni ja'a lallaa guyyaa kun. يا ابن آدم أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد فتزود مني فإني لا أعود إذا مضيت إلى يوم القيامة. Guyyaan kun ni ja'a barii barii wala halkan guyyaa kun cufti. Yaa ilma Aadam, aboo baluu baluu maqaa si yaa'e. Ani uumama haarawaa. Yoo na keessa sinqeeffadhu takka yoo ni achi kute qiyaama malee walitti hin deebiin naa ta'e. Waan guyyaa irraan kanaa keessa daleeyne guyyaa qiyaamaatti galata isaa walitti jechaa. Waan guyyaa irraan kanaa keessa hojjenne hamtu haa taatu gayri haa taatu qiyaamuma gara jechuudha. Guyyaan kun cufti guyyaa haarawaa. Kanaafuu hayaata keenya jiruu teenya osoo duutiin itti dhufneen duratti nabiin keenya sallallahu alaihi wa sallam saammadha hin hojjanne kuta salawaata rabbi nabii kana. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam jireenya keenya saammachuu qabna obboleeyyan keenya. Anaa fi ati qaamni keenya kun fakkeenya siif haa godhu. Sakandii, daqiiqaa, sa'aatii, guyyaa, torbaan, ji'a, amata kanumana walitti jedhamne. Guyyaan keenya kun sakandiin takkittiin irratti amma sakandii takkittiin irratti tuni umrii tiyya dheerisu jirti. Daqiiqaan takkittiin gartee duba dabaltu tuni umrii tiyya lamuu jirti. Sa'aan takkittiin irratti tuni dabalaa jirtu tuni umrii tiyya lamuu jirti. Guyyaan irraan tanaa kun umrii tiyya lamuu jira. Torbaan dabre kun umrii tiyya lamuu jira. Baatiin dabarte tun umrii tiyya murtee jirti. Amanni dabre kun umrii tiyya lamuu jira. Akkanumatti gaafa gartee namni addunyaa gubbaa deemu akka waan qaamni kan kun guutuu cicciramee cicciramee si dhume bakki si muran dhabame ruuhiin si keessaa baatee addunyaa kana gubbaa deemu itti quwwatanii maal. Warra yeroo teenya tanatti fayyadamu Rabbi haa taasisu. Hayaata keenya kana warra saamu Rabbi haa taasisu. Gaaf tokko gartee duuba hayaata jennaan jaarsi tokko sakaraata jira du'u jira beekee jaarsi isaa kan ni jaallata. Quudhu dadhabeeti adda inni nemu wayii gurra si himaa hin jedhe iccitii. Amma gartee addunyaa deemuuf hin deema marhaba. Gurra keenya kana afaan kiyya keessa naqi jee. Gurra afaan keessa naqi lakkii mistira himuu deema waajjirri himuu deema. بالله كم تستطب الجروح ويبرأ.